akkam jirtu daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan oduu qubeeti oduu kan isinittim ambee kan itti akkanaati. Akkam jirtu daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan oduu qubeeti oduu kan isinittim ambee kan itti akkanaati. Dhaabbanni tola ooltummaa Soofumar Relief and Development Organization jedhamu uummata Booranaaf deeggarsa beeyladaa taasise. Dhaabbanni Soofumar Relief and Development Organization jedhamu sagantaa deebisanii dhaabuu godina Booranaa keessatti hojjechaa kan jiru yommuu ta'u, marsaa kanaanis hawaasa Oromoo tokkummaa afoo Shaarargee, afoo Shayilmaan Wallaggaa fi uummata Oromoo Libiziig wajjin ta'uun godina Booranaa aanaa Dubluq gandoota Gooroo Daadaa, Laaftoo, Dhoqolee fi Jigee isaatti dubartoota harka qalleeyyiif re'oota hormaataaf oolan deeggarsa taasise. Uummanni rooba gahaa argatanis sababa hongeen beeyladoonni isaanii waan jalaa dhumaniif deeggarsa olaanaa barbaadu kan ibsee dhaabbatichi deeggarsa hawaasa kanaaf taasisee jira. Akka aanaa Dubluqitti qofa buqqaatota abbaa warraa 9,000 ol kan jiran yoo ta'u, maatii 55,000 oltu deeggarsa deebisanii dhaabuu barbaada. Uummata keenya wajjin taanee deebisnee haa dhaabnu jedha dhaabbatichis. Godina Gujii Bahaatti tamsaasni dhibee darangyoo sombaa yaachisaa dhufe. Dhibeen darangyoo sombaa godina Gujii Bahaa aanaalee godinichaa bakka albuunni keessaa bahuu fi aanaalee buqqaatiin keessatti baay'atu keessatti baay'achaa jiraachuu itti gaafatamaa waajjira fayyaa godina Gujii obbo Taarikuu Taaddasaa Tabxata Kaleessaa akka himan BBC'tu gabaase. Dhibeen kun godinichatti hangan ol dabaluu jalqabe kan ture yoo ta'u, kan dhiyeenya kanaa daran hammaachaa jiraachuu gabaafame. Lakkoofsi namoota dhibee darangyoo sombaan qabamanii akka godinichaatti dachaan dabalaa jiraachuu obbo Taarikuu Taaddasaa itti dabaluun ifoomseera. Haaluma kanaan dhibeen hammaachaa dhufaa jiru kun xiyyeeffannoo guddoo barbaadu kan ibsi obbo Taarikuun dhibichi haala ariifachiisaa akka barbaadu obbo Taarikuun itti dabaluun dubbatanii jiru. Qormaata ba'umsa yuunivarsiitiiwwanii bara kanaaf qophii gahaan taasifamaa jiraachuu ministeerri barnootaa beeksise. Qormaanni bahuu biyyoolessaa bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti yeroo jalqabaaf kennamu adoolessa 3-13 bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti akka gaggeeffamu beekamaadha. Walgahii gamtaan barattootaa dhaabbilee barnoota olaanoo Itoophiyaa hooggantoota ministeeraa barnootaa waliin gaggeesse hordofuun yeroo qormaanni bahuu biyyoolessaa irratti fooyya'insi taasifameera. Kanaaf ji'a adoolessaa bara 2015 keessa moodalli qormaata bahuu ni kennama. Qormaanni adoolessa 3-8 bara 2015tti ni kennama. Bu'aa qorannoo istiyootonni adoolessa 9-10,2015tti labsamu ni ta'a. Barattoonni adoolessa 8 irraa eegalee lakkoofsa galmee qormaata isaanii galchuun toora intarneetii irratti ilaaluu ni dandeessus jedhameera. Sirni eebba barattootaa 10-17,2015tti ni raawwatama. Bara kana barattoonni 200,030 ol qormaata ba'umsaa fudhachuuf galmaa'u ministeera barnootaatti daayireekteerri dhaabbilee barnoota olaanoo dhuunfaa tajaajila damee misooma barnootaa Dr. Iyyoob Ayyaanoo himu. Korporeeshiniin piroodkaastii faanaa ifoomseera. Ministeerri qajeelfama hojiirra oolmaa qormaata ba'umsaa qopheessuun dhaabbilee barnootaaf erguu himaniiru. Gosoota barnootaa adda addaa barattoonni fudhatan keessaa giddugaleessaan 10-17 kan qoraman ta'uu kaasan. Qormaata kana yuunivarsiitiiwwan mootummaatti intarneetiin laachuu fi kompiitaroonni 34 qophaa'u himaniiru. Kan daawwachaa jirtan oduu qubeetii amma immoo dubbii jalaa arganitti ceena. Saatalaayitiin basaasa niikulaara Kooriyaa kaabaa jalqabaa galaana keessatti kufte. Rakkoon kun kan uumame yeroo marsaan rookeettii lammaffaan hojii dhaabuu isaatiin kutaan ulfaatina baatu galaana keessatti akka kufu taasiseera jedhama. Tabxata Kaleessaa saatalaayitiin basaasa waraana Kooriyaan kaabaa furguggifte isa jalqabaa yommuu ta'u, saatalaayitiin kun galaana keessatti kufte akka jirtu gabaasni Reuters ifoomseera. Kooriyaan kibbaa gama isheen saatalaayitii rookeettii biyya keessatti oomishame furguggisuuf jirti. Saatalaayitiin Choolinaa waan jedhamtu kun rakkoo motoraa fi sirna boba'aa mudateen akka kufe himama. Akka TV'n mootummaa Kooriyaa kaabaa kiisin ibsutti Kooriyaan kaabaa saatalaayitii waraana hordoftu bobbaasuun sochii Ameerikaa irraa dhufu hordofuu ishee beeksifteetti. Itti aanaan dura taa'aa koomishinii waraana giddu galeessa Kooriyaa kaabaa Riyoon Gichuul akka jedhanitti Ameerikaan Kooriyaa kibbaa waliin shaakala waraanaa of eeggannoo malee akka hin raawwanne gochuuf to'annoo hawaa giddu galeessaa barbaachisaadha. Qondaalli kun kan jedhan erga caamsaa 11-31 gidduutti Kooriyaan kaabaa saatalaayitii furguggisuu akka dandeessu eegdota daangaa Jaappaaniin himameen booda. Jaappaan gama isheetiin saatalaayitii naannoo ishee seentu kamiyyuu akka rukkuttu akeekkachiisuun ishee ni yaadatama.
Agensiin anniisaa atoomikii idil-addunyaa nageenya warshaa niikolaaraa Zaaporoozhiyaan na yaaddessa jedhe. Agensiin anniisaa atoomikii idil-addunyaa nageenya warshaa anniisaa niikolaaraa Zaaporoozhiyaan yaaddoo qabaachuu beeksise. Daayireektarri olaanaa agensii anniisaa atoomikii idil-addunyaa Raafaayil Maariyaanoo Giroosii mana maree nageenyaaf akka himanitti warshaan anniisaa niikolaaraa kun seera fuuldura bakka Raashiyaaf Yukireen itti wal lolanitti kan argamu yoo ta'u kunis haalli nageenya isaa daran hammaataa taasisaa jedhan. Haala amma jiruun sochii waraanaa naannichatti dabalaa deema malee hir'achaa akka hin jirre cimsanii dubbataniiru. Maariyaanoo Giroosiin haga ammaa balaan niikolaaraa nu mudachuu dhiisuu isaaf carroomoodha. Garuu haalli naannoo sanaa akkasitti yoo itti fufe gaaf tokko carraan keenya ni dhumata jechuun sodaa qaban himaniiru. Kan daawwachaa jirtan oduu qubeetii oduu kan isinitti hin beekanis akka laati. Qophiilee qubee afaan waliin yeroo gaarii.